akkam jirtu kabajamtoota fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gonguma mataa irraa oduu siin dhageessifna jalqabarratti angafoota oduu. Godina Shawaa Kaabaa Salaaleetti manneen barnootaa 230 ta'an abiddaan gubatanii mancaafamu waajjirri barnoota godinicha hime. Godina Wallagga lixaa aanaa lataa Sibuutti uummata mootummaa fi hidhattoota maqaa obboo himataniin uummata irratti gidiraan raawwataa jiraachuun jiraattonni himatani. Bidiruun godaantota Itoophiyaa 25 fi hojjettoota Yemen 2 fe'uun Jibuutii irraa kaatan. Bulchiinsi yeroo naannichaa aangootti nama muuduu fi aangoo irraa kaasu raawwachuu fudhatama hin qabu jedhatee beellefim. Oduu keenya dhibaatiin lammiin xaaliyaanii saamichaaf mana namaa seene tokko osoo kitaaba Giriik meetoolojii seenaa afaanii dubbisu to'atamuun gabaafame. Oduu siin dhageessisuun kan isin waliin turuu wal kurkuraati. Amma oduu bal'inna. Godina Shawaa Kaabaa Salaaleetti manneen barnootaa 230 ta'an abiddaan gubatanii mancaafamu waajjirri barnoota godinicha hime. Manneen barnootaa 217 immoo otoo miidhaan tokko irra hin ga'in saba rakkoo nageenyaatiin adeemsifamuu fi barsiisuu dhaabbachuu beeksise. Dabalataan isaa Jirbiil Mohaammed akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Godina Shawaa Kaabaa Salaaleetti manneen barnootaa 230 ta'an ibiddaan gubatanii mancaafamu waajjirri barnoota godinichaa hime. Manneen barnootaa 217 immoo otoo miidhaan irra hin ga'in saba rakkoo nageenyaan adeemsa baruu fi barsiisuu dhaabuu beeksisee jira. Barattoonni 67 ol barnootaan ala ta'anii jiraachuu waajjirichi ibsee jira. Biyya dhaloota Jeneraal Taaddasee Birruu kan dhalle Oromoo akka baratuuf ejjennoo qabaniin dhaloonni barate mirga gaafata jechuudhaan Oromoon barnootaatti akka jabaatuuf turree saaqan dhaloonni hedduun gara barnootaa akka dhufaniif ka'umsa ta'anii turanitti sababa waraanaatiin barnoonni rakkoo hamaa keessa jiras jedhanii jiru. Manneen barnootaa hedduminaan gubatanii mancaan kanneen miidhaan irra hin geenye sababa waraanaan hojii baruu fi barsiisuu dhaabuu dhageenye jirra. Rakkoo nageenya godina Salaalee waggoottan 5 darban mudataa tureen dhalattoota dheebuu barnootaa qabu karaa mana barumsaa hanqisee dhalattoota egeree isaanii gara dukkanaatti oofaa jira jedha jiraattonni godinichaa kunniin. Yeroon kun kutaalee biyyattii hedduu keessatti yeroo barnoonni bara barnootaa haaraa fi itti galmaan ta'ullee barattoonni godinichaa 67 caalan garuu erga galmee barnootaa dhaabanii waggoonni lakkaa'amaa jiraas jedhan jiraatan aanaa Yaayyaa Gullallee magaalaa Dirree Dhalaatti jedhamutti ijoollee isaatii fi kan firoottanii of biratti barsiisaa kan ture lola waraana mootummaa fi waraanni bilisummaa Oromoo jidduutti adeemsifamaa tureen ijoolleen isaanii barnoota irraa manatti hafuu BBC'tti himanii jiru. Manneen barnootaa qaamolee wal waraananiin gubatanii erga maaddiin barnootaa fi waggaa 3 ol ta'uu himanii ijoollee fi maatiin abdii kutachuudhaan maatiin ijoollee tiksee galchee kanneen shamaraa immoo heerumsiisaa jira jechuun jiraatan kun himanii jiru. Manaalee godinichaa rakkoon nageenyaa qaban 9 keessaa rakkoo hamaan jiraachuu erame. Dabalataan qaamolee lamaan gidduutti kaan ni butamuu kaan immoo gudeedamanii kaan ulfaanii manatti da'u jechuun jiraatan kun himanii jiru. Itti gaafatamaa waajjira barnootaa godina Shawaa Kaabaa Salaalee obbo Gaashaa Waaqililuu BBC'tti akka himanitti godinichaatti sababa rakkoo nageenyaan barnoota irratti egeree dhalootaa waan dukkaneessiif adeemaa jiraas jedhanii jiru. Akka godina keenyaatti manneen barnootaa 229 kaan guutumaan guututti kaan gariin immoo gubatanii jiru kan jedhan hooggantichi kun aanaalee 9 keessatti jedhanii jiru. Manneen barnootaa 217 ammoo manni barumsaa osoo homaa hin ta'in sababa rakkoo nageenyaatiin hojiin baruuf barsiisuu kan dhaabbates jedhani. Sababa kanaan barattoonni 67 caalan waggoottan darban kana barnootaan ala jiraachuu isaa himanii barsiistonni 2000 caalanis immoo kanaan buqqa'uu isaanii gara biraatti jijjiiramuu himanii jiru. Barataa hamma kanaan barnoota dhabeera jechuun
Ummata Salaaleetti dhaafisi Oromoon daaf gochi kun qaanii guddaadha jedhan obbo Gaachaaw Akliluun. Baadiyyaa godinichaa hedduu keessatti manneen barnootaa cufaman kun aanaalee sagal keessatti garaagarummaa qabaatusi kan aanaa dharraa ammoo adda ta'ulleeranii jiru. Aanaa dharraa waliigalaa manneen barnootaa 92 qaba kan jedhan, kana keessaa ammoo kan barumsa kennaa jiran mana barumsaa 28 qofaadhaas jedhanii jiru. Godina Wallagga lixaa aanaa taasifutti uummata mootummaa fi hidhattoota maqaa obbo himataniin uummata irratti gidiraan raawwataa jiraachuun jiraattonni himatan. Walwaraansa waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti adeemsifamaa jiruun uummanni gidduutti ajjeefamaa, saamaa, hirribamaa fi buqqaafamaa jiraachuu maddeen OFM'tti himan. Guutuu gabaasa kanaatu baabunee akka itti aanutti isiniif dhiyeessiti. Godina Wallaggaa lixaa aanaala taasibuutti humnoonni mootummaa fi hidhattoonni maqaa obbo himatan uummata irratti gidiraa raawwataa jiraachuu jiraattonni himan. Walwaraansa waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa jidduutti adeemsifamaa jiruun uummanni jidduutti ajjeefamaa, saamamaa, reebamaa fi buqqaafamaa jiraachuu maddeen OFM himanii jiru. Aanaala taasiboo aanaa Najjoo irraa cituun aanaa haaraa hondoofte yoo ta'u gandoota 18 of jalaa qabdi. Hawaasni aanaa kanaa guutumaan guututti walwaraansa humnoota mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti adeemsifamuun bahaa gala dhabeer rakkataa jiraachuu maddeen himan. Haleellaa waraanni mootummaa raawwatuun cinaatti qaamonni maqaa waraana bilisummaa Oromoo himatan saamicha ajjeechaa, reebinsaa fi badiiwwan biroo uummata irratti raawwataa jiraachuu jiraattonni himaniiru. Gandoota aanaala taasibuu 18 keessatti gochoonni farra namoomaa ta'an qaamota kanneeniin raawwatamaa jiraachuu maddeen himanii jiru. Gandoota aanicha hunda keessaa waraanni bilisummaa Oromoo socho'u hordofee loltoonni mootummaa maqaa waraanicha deeggartuutiin guyyaa guyyaan uummata irratti ajjeechaa, saamicha, reebichaa fi hidhaa raawwataa jiru jedhan. Halkan ammoo gartuun maqaa obbo himatu loltoota mootummaatiif da'oo taatan jechuun uummata saamaa, ajjeesaa fi reebaa jira jedhan. Akka maddeen OFM'f himanitti hagayya 1 bara 2016 akka lakkoofsa Itoophiyaatti waraanni mootummaa ganda somboo sadan giittaanii fi gaanqaa giittaaniitti bobba'uun maqaa obbo deeggartuutiin hawaasa reebaa fi saamaa ture. Jiraataa ganda somboo sadan giittaanii eebbisaa amantee jedhamu reebicha cimaa loltoonni mootummaa irratti raawwatanii wiirtuun lafee dugdaa cituun miidhaa qaamaatiif saaxilame jedhan. Gareen maqaa waraana bilisummaa Oromoo himatu ammoo hagayya 13 bara 2016 ganduma somboo sadan giittaanii keessatti barsiistota gandichaa kanneen maqaan isaanii Daggafaa, Taaddasaa fi Israa'el jedhaman irratti haleellaa daangaa namoomaa darbee raawwatan jedhu. Qindeessaa mana barumsaa somboo sadan giittaanii barsiisaa Bultuu Molaanee ammoo haleellaa cimaa irratti raawwatanii yoo ajjeesan jiraataa magaalaa warra jirruu kan maqaan isaa Abbabaa Shifarraa Jooraa jedhamu ukkaamsuun bakki geessan akka hin baramin himanii jiru. Dararaa fi gidiraan uummanni argaa jiru ulfaataa ta'uu kan himan maddeen uummanni humnoota mootummaa fi humnoota maqaa obboo himataniin gidduutti qaama lameeniinuu dararamaa jira jedhan. Woboon irra deddeebiin ibsa baaseen warri maqaa kootiin uummata dararan hidhattoota kootii miti jedhe. Mootummaan immoo hidhattootuma wobootu uummata dararaa jira jedhe. Woboon immoo mootummatu hidhattoota woboo fakkeessee bobbaasee yakka kana raawwatamaa jira jechuun dhimmi kun qaama walabaan akka qoratamu gaafata. Bidiruun godaantota Itoophiyaa 25 fi hojjettoota Yemen 2 fe'uun Jibuutii irraa kaatim. Bidiruun godaantota Itoophiyaa 25 fi hojjettoota Yemen 2 fe'uun Jibuutii irraa kaatim. Naannawaa qarqara galaanaa Yemen dhidhimteen namoota 13 lubbuun darbuu fi achi buuteen namoota 14 hanga ammaa akka hin argamne dhaabbanni godaantota idil addunyaa IOM beeksise. Guutuu gabaasa kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Bidiruun godaantota Itoophiyaa 25 hojjettoota Yemen 2 fe'uun Jibuutii irraa kaatem naannawaa qarqara galaanaa Yemenitti dhidhimtee namoota 13 lubbuun darbuu fi achi buutee namoota 14 hanga ammaa akka hin baramne dhaabbanni godaantota idil addunyaa IOM beeksise. Balaan kun torbaan darbe hagayya 2024 kan mudate yeroo ta'u, reeffi dhiirota 11 fi dubartoota 2 aanaa duuba qarqara galan Baab Almaaf jedhamutti argamu ibsamira. Sababni balaa kanaa hanga ammatti kan hin baramne kan ibsa dhaabbanni baqattoota idil addunyaa kaappiteen yookaan oofaan gargaaraa lamaanu Yemen dabalatee namoonni 14 achi buuteen isaanii akka hin argamne barbaachisa. Itti fufuu eerira. Balaan kun taateewwan gaddisiisaa irra deddeebiidhaan baqattoota Itoophiyaa irratti mudatu keessaa isa tokkooti. Kan duraan darbe maatii adoolessaa keessa qarqara galaanaa Yemenitti bidiruun cabdee godaantonni Itoophiyaa namoonni 12 du'uun namoonni 4 achi buuteen isaanii dhabamuun ni yaadatama. Kana malees baatii waxamajjii keessa bidiruun biraa qarqara galaanaa Yemenitti garagaltee namoonni 38 du'uu fi namoonni 100 siqan achi buuteen isaanii dhabameera.
Bulchinsi yeroo naannicha aangootti nama muuduu fi aangoorraa kaasu raawwachuun fudhatama hin qabu jedha TPLF. Gareen adda bilisummaa uummata Tigraay TPLF dura taa'aa dhaabbicha Dabratsiyoon Dabra Mikaa'eliin dirfamu tarkaanfiin muudamaa fi aangoorraa kaasu bulchiinsa yeroo naannichatti raawwatamu fudhatama hin qabu jedha. Guutuu gabaasa kanaa Jirbiil Muhammad akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Bulchiinsa yeroo naannichaatiin aangootti nama muuduu fi aangoorraa kaasu raawwatu fudhatama hin qabu jedha TPLF. Gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay TPLF dura taa'aa dhaabbatichaa Dr. Dabratsiyoon Dabra Mikaa'eliin durfamu tarkaanfii muudamuu fi aangoorraa kaasu bulchiinsa yeroo naannichaa raawwatamu fudhatama hin qabu jedhee jira. Toraa falmisiisaa tibba kana hooggantuu waajjira dhaabbichaa ta'uudhaan kan filatamte adde Fitilaa Warqee Gabra Egzaabeer xalayaa waajjira TPLF godinaa hanga aanaatti jiranii fi erganiin nama aangootti fiduu fi aangoorraa kaasuun fudhatama hin qabu jedhanii jiru. Hojmaataa fi adeemsa seera paartichaa haala hin eegamneen aangootti nama fiduu fi aangoorraa kaasuun raawwatamaa jira jechuu isaanii BBC'n gabaasee jira. Adde Fitilaa Warqee Gabra Egzaabeer xalayaa isaaniin adeemsa gareen TPLF kun seera qabeessaa miti ittiin jedhan aangoo qabataa hojjechuu akka hin dandeenye isaan beeksise jedhee jira. Gareen Dabratsiyooniin durfamu mormii kana kan nageessan bulchiinsa godinaalee kora TPLF tibba gaggeessa irratti miseensi koree hojii raawwachiiftuu ta'anii filatamanii paartichi bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay Geetaachoo Raddaatti aangoorraa kaafamu hordofeeti. Obbo Geetaachoon bulchiinsa godinaa kibba bahaa kan ta'an adde Liyaa Kaasaa aangoo isaanirraa kaasuudhaan bakka isaanii obbo Saggaa Gabra Mikaa'el Gabra Kiristoosiin muuduu gabaafamuun yaadatama. Oduu keenya dhibaatiin lammiin xaaliyaanii saamichaaf mana namaa seene tokko osoo kitaaba Giriik Meetoolojii seenaa afaanii dubbisu to'atamuun gabaafame. Miidiyaan xaaliyaanii akka gabaasetti hattuun lammii xaaliyaanii umrii waggaa 38 apaartaama magaalaa guddoo biyyattiitti argamu keessa karaa barandaatiin utaalee seene jedhamu. Guutuu gabaasa kanaatu waa bunee akka itti aanutti isiniif dhiyeessiti. Lammiin xaaliyaanii saamichaaf mana namaa seene tokko osoo taa'ee kitaaba Giriik Miitooloojii seenaa afaanii odeessu dubbisu to'atamuun gabaafame. Miidiyaaleen xaaliyaanii akka gabaasanitti hattuun lammii xaaliyaanii umrii waggaa 38 apaartaamaa magaalaa guddoo biyyattiitti argamu keessa karaa barandaatiin utaalee seenuun ture kan seene. Namtichi kunis erga mana hatuuf barbaade erga seenee booda siree cinaatti kitaaba argate taa'ee dubbisu eegale. Abbaan manaa manguddoon umrii waggaa 71 hirribarraa ka'uun hattuun kun kitaabichaan hawwatame osoo dubbisu argan. Hattuun kunis to'annoo jala olfamuun erga miidiyaadhaan gabaafamee booda barreessaan kitaabichaa hattichi dubbisee akka xumuruuf maxxansaa tokko akka erguuf miidiyaatti himaniiru. Hattuun kitaaba dubbisaa tures wayita abbaa manaatiin argamu hubatee booda karaadhuma barandaa manichaa ittiin seeneen deebi'ee miliquuf osoo yaalu to'annaa jala olfame. Erga to'annaa jala olfamee boodas karaa barandaatiin kan seene nama beeku argachuuf ta'u poolisitti himeera. Kanan kutaa mana ciisichaa fi siree beeku keessa waanan seeneen itti fakkaatee ture kitaabicha argannaan dubbisuu eegale jechuun poolisitti hime. Barreessaan kitaaba Zagaarsaat 6 o'clock kan ta'an Giyoovaanii Nuuchii waan nama dhibuudha jechuun miidiyaatti dubbatan. Itti dabaluunis nama harkaa fi harkatti qabame kana argee maxxansaa tokko kennuufiin barbaada. Osoo dubbisuu waan to'atameef akka dubbisee xumuruun barbaada jedhan barreessaan kitaabichaa. Baay'ee kan nama ajaa'ibsiisuudha, kan namooma agarsiisuudhas jedhe. Hattuun kunis boorsaa uffata qaalii isaan dura mana nama biraati hate jedhame qabatee baatee ture. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota Oromiyaa Firiidam Miidiyaa dambalii gonguma mataatirraa oduu nadhaaf qabanne kanneen hanga ammaa turan oduu isiin dhageessuun kan isiin waliin ture an awwal kurkuraatii gama ogummaa teeknikaatiin Umar Jamaaltuu nafaanaa ture qophiilee OFM hafan wajjin turtii gaarii.